Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Irra deebiidhaan iddoon kun akkuma argitan mootummaa naannoo Oromiyaa godina Arsii Lixaa aanaa Shaallaa aanaa Shaashamannee ganda Allacha Harabaatee Masjida Hamzaa jedha jechuudha. Taappeellaa baafatanii jiran. Ispaaltii gubbaa kana irratti ganda Haaji Hasan Wattichaati. Masgiida kana irratti kunoo minaaraa mukaa argitan kana irratti lafa kunoo kana bitanii beeta kiristaanaaf lafa kennamee jiru. Lafti tun ta masgiidaa maltu jedhanii irratti waan guddaa keessa darbanii masgiidaaf qabamee jira jechuudha. Irratti yaada kennanii warri du'aataa fi ulamaawotaa jiran illee yaada irra kennanii gargaaruun dirqama isinirra jiru. Namni boru Rabbiin biraa waa argadha jettee yaaddu seenaa lafti kun qabu haajichi kan isin ibsan ta'anii ammaa fi bakka tokko sheekni keenya Sheek Siraajii du'aa irratti haa godhanii masjiidni kunis gargaaramuudhaaf illee akka inni haqa godhatu ragaa itti bahan jechuudha. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Lafti kun lafa masjidaaf qabamee ispaaltii irratti wanni addasii godhu waa lama: tokko ispaaltii irra, masjidni ispaaltii irra ta'uun waan addaati. Ammallee lafa diiniif muukuun jirtu ta'uu isiiti. Wanni lamaan tun waan jajjabdu bakka barbaachiftuu hawaasa keenya muukinnii fi gaaflaan akka hin qabanneef yaadanii namni jechaadha muraasni wareegama gurguddaa kafalanii lafa kanaa xiranii Waalaikum salaam lafa saarbisii jiru kana keessatti salaataa asirratti jechaadha immoo irratti waa godhatuudhaaf tattaaffii godhaa jiranii jama'aan markazaa Rabbi rahmata isinii godhe, waan Rabbi rahmata isinii godheen, waan qabdaniin, ogummaa qabdaniin, beekumsa isin bira jiruun waan qabdan walitti qabattanii yaadaanillee mallaqaanillee ahlal khayrii biraallee barbaadu'uun ofiillee waan Rabbi isin laaffise taasisuudhaan akka jechaadha moo bira dhaabattanii jabaadhaa jettan dhaamsaa fi waamicha isinii godhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazaakumullahu khairan. Haaji Hasan Wattichaa bu'aa bayii lafa kana yaada gabaabsanii isinii ibsanii san booda du'aanni du'aa irratti godhan. بسم الله الرحمن الرحيم. جاني لفتنا ganda kana 78 irraa kan jammare qabsoo Yahudaa wali goone hayagaa shamaa bara kana takkatti Yahudaa haqaqaatti garseeni ulee kana dhokattee gillesabii rakkataa irraa bittee dhuftee beeta kiristaanii itti ijaaruuf. Beeta kiristaanii itti ijaaruuf dhuftee asirraa dongoraan fonqolchinee waltumnee waliinee hin ijaaramu arman jenne lamuu abbaan lafaa rakkadhee jira. Birri isaaniin deebisaa isin naa kennaa jedhee birri isaa deebinne lafa tana deebinee amma liqaa bitanne. Liqaan ganzaba lafa tana Haaji Mustafaan isiniin gabaasa qabumaa bitanii jira. Waan Rabbiin keessan nu gargaareen haga lubbuun teennan jirtu lafa tana Yahudaa irraan seensinu jedhe. Idaan afeeroma 1,800,000 jettan moo? Gatiin isaa 1,800,000 bitame ka gamanaa kun. Ka achiin aanu walitti gara 2,800,000 achi dhaqe. Kanaaf isin iyyanna. Iyya tana nu ba'a nurraa kaffalaa namni irraa binne nama amantaa biraa. Gizaayii masgida sarbisii irra ijaarre kana irra ijaarannaa nuuf haqqadi jennaan beeta kiristaaniinii fi kun illee tokkoma ijaaradhu jedhee ijaaradhu kaffalinaan jedhee nu sarbisiin kun irra ijaaramee amma salaata itti seenanii itti salaata uummanni musliimaa. Kanaaf ammoo waan Rabbi isin gargaare waan Haaji Mustafaan kun isin kadhatu san Rabbi isin haa gargaaru nuu birmadhaa ijoollee tiyya makkallaa lubbuu teenna kenninee diiniin keenya haa badhatu Yahudaa mataan haa cabu irra jirra du'aayinillee nu gargaara nurraa kaffalaa. Keessa lafaallee isin garsiisaa gabaabseeti maani sa'aatitti fayyadamuu waan feenuuf guyyaan illee guyyaa jumaati. Mumkin guyyaa irra sooma qabuu dandeenyu jechuudha. Baatiin Shaabaanaa 29 yoo dhumate Rabbi soomata jennee kan shakkinuudha. Warri kheyrii tanaan eegaltanii Rabbiin balbala milkii isinii haa banu. Haga ammaatitti kunoo kana masgiida godhatanii saarbisii kanarra salaatamuu irra jira. Lafti akkam argamu irra jira. Minxaafii keessa fanne yaanii dugda duuba kanaan illee lafa hafeerutu jira jechuudha. Guddaan isaa ka ganaas makamu haqa godhatu akka gargaartan maqaa Rabbiitiin asiin yaamicha isinii dabarsa. Isheen keenya Sheekh Ahmadi gabaabsanii. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Barakaa ganda lamaanii Rabbiin isinii haa godhu. Amiin, amiin. Yatiimni yatiima caalu. Kan namni tokko isan gargaare nama Rabbitti amane malee, yatiima namni irraa du'e nama maratu gargaara. Mana Rabbii ammoo nama Rabbitti amane qofatu gargaara. Inna man aamana billaahi Innamaa ya'muru inna masaajida. Masaajida lillaahi man aamana billaahi. Namni mana Rabbii ijaaru nama dhugumaan Rabbi amane malee, kun fooqii ijaarata. Yaani ammoo sanii wajjiin eega khayrii irratti gargaarrattan gargaarsi kanaa ol hin jiru. Masgiida fooqiin kaasuu caala deynii masgiida irraa baasuu irra jabduun hin jirtu. Deynii isarra jirtu tana, nami deynii irra jirtu akka gartee awwaalli isaan tolle ni beeytan. Yaani nam masgiidni deyniin irra jirtu kenna jedhanii murteeffatuu gama Islaamaatiin kophuutti hin danda'amu waan taateefi, irra wanni isin gootan, irra khayrii Rabbi biratti isin hojjettan gartanii ammoo deynii irraa kafaluu san caala jabduun hin jirtu. Nullee deynii mana Rabbii baafnaan deynii ganda lamaaniinuu akka Rabbi isin irraa baasu Rabbi walii kadhanna. Takka lammaffaa, nama waan kana ifaaje, nama karaa nu quban qabneen numa maraa gooroo gooroo waamanii ummata waan kana ifaajee du'aayii gootan jedhan, nullee isaanii kadhanne. Rabbii ambiyaan kadhatte. Amiin. Ka Nabiyallaahi Nuuxi kadhate. Ka Nabiyallaahi Luuxi kadhate, Saalixi kadhate. Ka hedduun ambiyootaa kadhatte, haga Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam kadhatan. Ka haga ilaa yawmi saa'a namni marruu kadhatu walii kadhanne, mindaa isaan quban qabne. Sheekh Mustafaa keenya Rabbi haa baasu. Karaa isaan quban qabneen isin haa badhaasu. Ifaajee isin ta isaanii galmaan geessan teessellee Rabbi galmaan haa gahu. Akka isaan isin ifaajan isinillee taan Rabbi ifaajaa. Taan isaanillee quba qabaataa, mindaa ganda lamaaniitu Rabbi isin haa badhaasu. Wa sallallahu Jazakumullahu khairan, ahsanal jazaa. Jazakum.